Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota chaanaalii Toltuu Miidiyaadha. Kan biyya keessaa biyya alaa teessanii sagantaa chaanaal Toltuu Miidiyaa dhaggeeffachaa jirtan, dhaamsa hatattamaa kan namuu namni afaan Oromoo dhagahu hundi dhaamsa kana share share gootanii sagalee teenyatan wal biraan geessaniin dhaamsa kana qabannee dhufnee isiniif dabarsuu deemna. Ajandaan fuudhaa heerumaa dhaabbatee beelti uummata keenyaa ajandaa nuuf ta'uu qabdi. Nama lubbuun jiruutu fuudha nis heeruma. Uummanni nuti irraa dhalanne jireenya irraa abdii muratanii, guyyaa du'a isaanii jerjerfatanii, du'aa fi jirus dhabanii, du'aa fi jiruu jidduutti hidhamanii, jiruu du'aa olii tan jiruu gadii jiraachaa jirani. Kan fuudheetu bulfachuu dadhabee sadaqaa kadhatanii lubbuu ofii baafachuuf biyya biyyatti gargar faffaca'anii fuula ilma namaa dhaabbatanii sadaqaa kadhachaa jirani. Kan ilmaan qabu ilmaan isaa waan sooruu dhabnaan manaa bahee waan ilmaanitti waliin deebi'uu dhabnaan ol deebi'uu sodaatee achi buutee miila bakar waaree ta'ee yoo dhabamu ilmaan isaa ija alatti haftee osoo isa gad eeganii beelaan lubbuun hobba'aa jirti. Kaan abbaa faatillee manatti dhiisanii kadhaaf yoo biraa bahan nama walitti qabee isaaniin eegu dhabnaan daa'imman manaa faca'anii daandii gubbatti akka hin taane tahaa jirani. Bahanii dalagachuuf namni harkaa waa qabu kan nama hojjechiifatu hin jiru. Kadhachuudhaaf namni wal qixxaatee namni sadaqaa namaa buusu hin jiru. Saniif kanneen kadhadha jee manaa bahee fi kanneen kadhadha jee manaa bahes manatti ol deebi'uun isaanii hin jirtu. Hawaasni keenya sadarkaa ilmaayyoo irraa dhuman alhamdulillah jee abbaan itti gammadu gubbaa gahaati jirani. Osoo as bira taranii hundi manaa bahee akka bakka seenuu hin dhabne itti dirmannee manatti hambisuun bareedaadha. Hawaasa keessaniif sagalee tahaa bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Ajandaa beelaa malee ajandaa biraa dhaabaa isiniin jenna. Gaafa hawaasni keenya kan manaa bahee magaalaa seene barandaa Amaaraa jala jiru kuni mana isaanitti galanii gannuuf ta'an booda ajandaa uummattanii dhiisaadha, ajandaa biraa dhiisaadha, ajandaa beelaa kana ajandaa godhadhaadha, ajandaa biraa garaabaa jidduu kaayyadhaadha, ajandaa biraa cuftanii akka cuftan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Share godhaa, wal biraan gahaa, uummata keessaniif sagalee ta'a. Barri kun bara ajaa'ibaa, bara sababa cinnana roobaatiif jecha hongeen uummata keenya mudattee iddoo adda addaatti namni keenya beelaaf akka ajaa'ibatti simatee maatiin meeqa akka hin taane keessa waan jirtuuf jecha uummata keenya bira dhaabbadhaa, sagalee ta'a isiniin jenna. Namoonni sagantaa chaanala Toltuu Miidiyaa kana dhageessan sagalee teenya afaan Oromoo namni dhageessan share share godhaadha. Maxxansaa peejii adda addaa, peejii keessanii fi sagantaalee adda addaa kana fuudha achirra maxxansaa isiniin jenna. Kanaaf uummata keessaniif sagalee tahaadha. Uummata keenyaaf sagalee haa taanu, kan biyya alaa kan biyya keessaa uummata keenya bira haa dhaabbannu isiniin jenna. Hanga sagantaa chaanala Toltuu Miidiyaa biraatti walitti deemnutti chaanala keenya subscribe godhuu hin dagatinaadha. Nagayaan turaa isiniin jenna.